Fincooftee rifattee. Rabbii hayyana fincaana. Amma urii tanaan beekuu hin dandeenye siree irratti fincaana na fakkaata. Homaa miti. Qaanyimma. Maal homaa miti kuni? Homaa miti. Akkamitti namni guddaan siree irratti fincaana akkamitti homaa miti? Har'a malee guyyaa sadii aaddee hoo siree irratti fincaana jedhee guyyaa 3 na dhiisi. Ammallee hagi isin arbaatu eeguu malee maal ta'e homaa miti, homaa miti, rabbaan qabu. Amma ka'iiti, amma isaa har'aa tan inni irraa baase daddatiiti. Hin barbaadanne. Intala, maal dalagu jirta? Sodaachuu kun jira. Jilbi sirkuu moo si dhiisee ka sirkuu jilbi? Maal na dhiise taaftee ona caccabsitee na sana shuqqumtu. Maali akkam si goote maa eenyu si caccabse, maal si caccabse? Intala tiyya, mataan kun hin na xuraa'e fakkaata, meeqa rifeensa na dhiqe. Baroo bishaan danfisee isin dhiqa. Shaampoo rifeensallee waan hin qabneef bitee haa fiduuti, akkasitti bor bishaan danfisee isin irraa dhiqa. Bilbilee itti maa inni shaampoo haa fidu, yeroo dhufu tolchee isin dhiqa. Erga jettee haa ta'uuti, meeqa hiitii huccuu naa dhiqi. Foo, dullattiin tun inumaa baay'isne, inumaatus dalayduu na seeti, ani jaartii ilma siiti malee wayi dalayduu isiiti. Intala tiyya, maal jettee na dubbifte? Lakki, isin hin dubbifne, asumaa kophaa kiyya haasaa jira. Maal naa jettee? Uffata naa miicisiin jeetin jira. Isallee baruma isinii miici, saamunaan ittiin miican hin jiru, walumarratti saamunaa fi shaampoo bitee haa fidu. Hayyee, mana keessaan saabuna ittiin miican hin qabdu? Hin jiru, qabaannetu hin beenu. Deemi, dalagaa wayii qabaa, isinitti deebi'a. Magan yaa Rabbi, wayi dubartii barana. Dullatti inumaatu dalayduu mana godhattee kana na godhe, sana na godhe, achi na qabe, as na qabe. Wayi dalayduu isiiti. Fiilmii kiyyaa laalee finne. Sana natti fidee mashkula na godhee, dullattiin duraanuu teettetumaa ciqiciqii waan nan jedhan hunda kun na eegalte ammaan. Intala Aminaa tiyya, Amina, Aminaa tiyya. Uff! Xiqqishumallee na bira akkuma daa'imaa na bira gadi hin bahin, anuma qabaa shururuu na godhaa oolaa jettisi. Maaluma lallabaa olsii waan maal barbaadan, dalaga irra jira. Dalagaa fidee sitti dhufa. Dalagammaan isiin harka qabtuun bilbil maree fulaala akkasin na tumte sani. Dullummaa tiyyaan natti taphate. Aminaa tiyya, bishaanuma dhuganiin fedha, humaan fedhu. Maal jedhistee dheebotaa oolti, bishaan cittisee akkuma qurxummii bishaan gisee takka ufti guraa oolti. Baara keessa guddatte moota. Tola, isinii fida. Tola. Mee intalti tiyya eessa? Hooraa jedhe. Mee. Hoora. Galatoome. Dalagaa jettu fixxee birra. Fitu jira, fitu jira. Ammaa fixa. Hayyee, gisimaan firraa fixi, galgaloo iteen amma sa'aatiin deemtee keetiin firraa rafa. Rafa, rafa. Gisee rafaayyuu. Hayyee. Intala tiyya, halkan qixxee beela'uu danda'a. Nyaata qopheessii siree jala naa kaa'i. Haa, tola, tola, isinii kaa deema. Rafa, rafa. Bariitee. Maaltu rajjiidha firra fincaane, yaa Rabbi. Wayi tullumaa tiyya. Yaa Rabbi, hayyana fincaane. Intala tiyya. Maal maal? Maal maal taatan? Homaa hin taane wayii arge. Maali maal taate harmee? Maali maal argitan? Ummi maal taate? Ayyi harmee maal taate? Ijoollee tiyyaan amma dulloome. Agarree? An amma urii tanaan beekuu hin dandeenye siree irratti fincaana na fakkaatti. Qabachuu hin dandeenye dulluma akkana na godheeni deetan gaaburiidhaaf jalatti fincaane. Jalatti fincaane? Fincaane? Homaa miti. Qaanyiin maal? Maaltu homaa miti kuni? Homaa miti. Akkamitti namni guddaan siree irratti fincaane akkamitti homaa miti? Akkamitti homaa miti? Situ iyyuu gadi baasee irraa gama fincaan siree kana firaash kana guutuu siree maali callisee? Akkamitti asirratti fincaane? Akkamitti namni guddaan akkamitti asirratti fincaane? Akkamitti qaanyiin akkamitti asirratti fincaane? Ati akkamitti? Har'a illee guyyaa sadii aattee hoo siree kana irratti fincaane guyyaa sadii na dhiisifti. Ammallee hanga isin albaatu eeguu malee maal ta'e homaa miti rakkoo qabu. Amma ka'iiti amma isaa har'aa tan inni irraa baasee daddafiiti. Hin barbaadu bakka fidee bakka fidee. Haadha ta'e ana du'a fedhe taatuun harka kiyyaa fincaan namaa midhaa fincaan nama guddaa. Amma narraa takka huccuun haa dhiqi guyyaa takka rifeensa narraa dhiqi guyyaa takka miila naa dhiqi na shokkoome duuda na qabi achi na qabi an. Cinqii bakka hundaayyuu dadhabsi maal dhiquu dadhaban guyyaa kaan mataa na dhiqete guyyaa kaan hin shukkuuma as qabe kanaan maal asirratti baadhatti malee wanta kanaan nama ati amma gabaabaa. Haadha tan ta'ee baadhatti maal rakkina qabamu? Haadhati yaami ati amma gabaabaa dubbii waan gootu. Takkii na filachuu takkii sii filachuu an takkii sumaa'uu hin barbaadu yookaan guyyaa har'aa har'uma tana narraa baasii filadhu yookaan na bira dhar'an ta'e yoo sa'a amma tana narraa baasan siree dhiise irraa gadi bu'ee kutaa bira rafame amma mana guutuu dhiise fitiin dhiibbaa walumatti amma walumatti isinii dhiise isin hundaayyuu narraa baa akkamitti maaliif callisa? Haadha tiyya callisa. Callisa narraa baasee amma. Na irra gad callisa koon gabbee. Maaliif gadi ba'u bakka siree tanarraa dura gadi ba'ee fi amma eessa gadi ba'a? Ana dubbannaa kootu si dubbisan. Ilaalaa baranaaf yaa magaan. Harmee hin aarin kaa mucattiin bara ijoollummaa itti taphatu jiraati. Wallaaluu malee akkana godha. Ati illee hin rifatiin hin abaariin tole. Hin aarin ana qajeelchaa suuta suutaan ana waa barsiisa. Maal rakkinaan qabu yaa ilma kiyya isii fi isiin adda ba'u irraan maa isin irraa deemee ilma kiyya kaan bira dhaqa. Hin aarin harmee tole ana sirreessa uguruun deemtu asuma teetta ana gorsa. Hin ta'u lakki anaaf ilma kiyya kaan biraan dhaqa isii fi isiin adda ba'u irraan maa ilma kiyya kaan bira dhaqa. Baay'ee tole harmee maal godha homaa gochuu hin dandeenye kanas. Haadhatii akkuma haadhateetti xinnaa laadinaa jabeessiritti. Haadhatee jechuun haadhatii yaamatti mala akkuma haadhata kiyyaatti. Hin beekama haadha bitiyya galatoomi. Jabeessirritti akkasinna. Du'aayi si haa sirritti du'aayi irraa fudhu akkasii jabeessi. Sukkuma sirritti vaaziliinii wayiitiin akkuma ummaa teetitti naa laali sirritti. Harmee kee jechuun harmee tiyyaa uumaa hin yaadin akkuma uummee. Habiibtii tiyyaa ni beekta barate. Jabeessirritti. Galatoomi ilmoo tiyya. Abbaa umurii fi fayyaa isin haa kennu. Ani gara kiyyaan du'aayii tolcheen isinii godha jabeesse. Du'aayii manuu jabeessi rakkoon qabu waan biroo. Hayyee ilma kiyya. Wanna nyaattu wanna dhugdu si fidu maal barbaadda wanna feete na gaafadhu siifan fida ummiti. Ana akka ilmoo tirree akka hojjettu tirree akkuma barbaadda siif ta'a. Wanta akka yaadiin harmeetu. Hayyee ilma too rabbi fayyaa fi umrii si haa kennu. Ameen ummi. Ilma jechuun ta'a akka ta'e tana ta'e eebbifamte. Sara, kootu mee habiibtii? Obse? Kee ta'an si jedhu harmeetii akkuma harmeetii ilaali sirrii naa jabeessi. Waan isin barbaadu hundaa kenniif yoo isin dheebottu yoo beeloftu waan hunda kenniif nama harmeetii jabaddu ilaaluun fedha. Yoo qaama dhiqachuu feete dhiqiif sukkuumiif nama harmeetii jabaddu ilaaluun fedha. Waa takka yaadin harmeetii jechuun harmeetii yoo mana yaadin ani nan godhaafan barbaadde. Wanta akka yaadin irratti dhiisi. Baay'ee galatoomi habiibtii. Kanaaf si jaalladha bara jabeessu bakka. Sana amma hojii deemuudha akkasitti jabeessu waa hunda. Yallaa habiibii kiyya nagaan deemi yallaa. Ilma to'amee deemee bishaan naa fidi. Tole yaa harmee. Ho'a si godhamoo qabbana si fidu? Ooguma sannaa fidi. Ayyee yaarme. Sigaa harmee nugdutti na? Nagayaa xiqqoonatti hin tolle waan dhugan juusa sannaa fidi. Harmee kamiin jaalatta? Juusa kam sii godhu? Maangoo feeta moo burtukaana feeta? Mushakkala feeta? Itti tola naa fidi. Ayyee tole siifan fida harmeetu. Maashaallah rabbi sirraa jaalatu. Mee deemi gadi hin taa'inii muuza sannaa fidi ilkaan san malaalchuu danda'a. Ayyee harmee siifan fida. Mee yaa intala tiyya huccuun tiyya tuni na jalaa xurooytee jirti. Huccuu sanii naa dhiqi yoo dandeesse mataa kanallee naa dhiqi. Huccuu keetis siifan miicaa, mataa keetis siifan naa, siifan niqaa, siifan naa. Wanna takka yaadiin. Ilmoo koo umrii si haa dheeressu. Amma keetas siif miicca. Dhiisi ammaaf taa'ii booda naa miicca. Ayyee harmee. Bara akkadho yaa ilmoo too fayyaa ta'i. Amiin harmeetu. Du'aa na godhi malee wanna fete siifan godha. Waa dalagaan qabasumaan qaqqabaa oola. Galatoomii umrii dheeradhu. Amiin. Beeloftee amma wanna nyaattu si tolchuu? Amma quufeetin jira yaa ilmoo tiyya galatoomi. Salaamu alaikum. Nagaa. Harme. Nagaa ilma kiyya. Fayyaadha. Nagaa. Taa'e. Akkam maal fakkaata? Bareeda. Fayyaan kee akkami? Naguma alhamdulillah. Irra jirtan? Nagumarra jirra. Maashaallah rabbii sii kana yaa ilma kiyya jaartii eebbifamtu. Jabeeffadhuu qabadhu. Maa akka gammadare akkana jennaan gammadde? Jabeeffadhu siin jedhani. Atuu na jabeeffadhu. Ayyee tole. Amma isin taphadhaati yeroon na deemte ka'eetin firraa rafa. Heewummaati akka rafi. Amma ka'eetan naaf isin rafi. Hayyaa ilmaa tiyya. Harmee bishaan kilo si bira jira. Oo wanna barbaadu yoo jiraate immoo barri narratti dhayi. Tamaam. Tole yaa ummi. Hayyaa galatoomi anta. Kino bishaan logottee as jira. Nagaatti naa buli yaa harmee. Nagaan bulee antala tiyyaatillaan. Alhamdulillah rabbil alamin. Yaa boodan tanama rabbiin eebbiseen qaba. Rabbi haa tursiisuuf yaabo. Ay, yarallee jala fincaane. Ijoollee tiyya. Ijoollee. Maali harmee tiyya maal taate maali? Maal taateeti? Maali? Maal taate harme? Ijoollee tiyya akkuma beektan umriin na deemte. Maal taate ree yaa? Si dhukkube? Lakkiin hin dhukkubne. Akkuma beektan waan umriin narraa deemteef. Huna umriillee na deemtee dullumaan na jiramee siree ol seenii ilaali. Sireen maal ta'e? Harmeen hin fincooftee? Aadeen rifattee maal cooftee rifattee? Wayi dullummaa harmeetu harmeetu. Maal ta'e harmee homaa miti bee? Waan dalagee agartee. Argee bishaantu si jala jigee. Lakkii bishaanii miti urumaan hin dulloomeef jala fincaane. Uf jala fincaanee? Ilma kiyyan hin dulloome bar. Homaa miti harmee. Siree keessanitti isin jalaa fincaane. Homaa miti rakkoon qabu harmee hin miicamaa hin dhiqama rakkoon qabu. Siree isin jalaa balleessan jee bar. Maali harmee sireedhaan rakkatiin homaa miti hin miicama. Ansoolaanis hin dhiqama hunduu hin dhiqama rakkatiin rakkoon qabu nuyis daa'ima taanii isinirratti fincoofnetti guddannee miti. Ilmoo keerree yaadadhu gizee isaan gizee daa'ummaa gizee sirratti fincaa'u gizee isaan ansoolaa dhiqxee fincaanii miti udaanuu albaatii sirratti albaa turee miti sirratti albaa guddatee miti rakkoon qabu maal yaadin harmeetu. Nu ijoolleen keessan waa meeqa dabarsine daa'imummaadhaan kanaafuu rakkoon qabu harmeetu yaadiin hin miicama. Kana hundaa anaatu miicaa rakkatiin. Amma rakkatiin amma siifan ansoolaa siifan qayyaraa bijaamaa siifan qayyaraa kottu amma naa wajjin. Si qaqqabuun amma taraan keenya harmee homaa yaadiin amma kottu naa wajjin seeniti siifan jijjiira. Ay ilma too galatoomi. Fayyaa ta'e rabbi fayyaa si haa kennu. Amiin. Ati dhiisii kottaa yaa intala tiyya. Kottu mee sitti haajama. Waan naa gootu yaa intala tiyya. Boru ilma kiyyatti simi. Ilma kiyya mana ilma kiyya guddaa dhaqu qabna. Maaliif harmee? Isin hundaa bakka takkaan isin taajama. Ayyee tole ittan hima. Tole waliin deemna. Ayyee tole yaa intala tiyya.